السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Obboleeyyan Islaamaa, hirmaannaan keessan daran kan nama gammachiisu. Maarri amma sagantaan du'aa'ii akkumatti fufetti jira. Allahu akbar, jajjabaadha. Iyyannoo qabdan gama Rabbi kan keessaniitti galfadha. Dosee kan keessan kan inni har'a isiniif ilaalamu Rabbi isiniif haa taasisu. Bakka dhukkuba kan keessanii har'a Rabbi isiniif haa wallaanu. Ilaa, bakka kana na dhukkubaa, bakka kanatti natti duniyaan natti qannasee, bakka kanatti wayitti haajoma jechuu. Bismillaahi, salaama Rabbi si haa baasu. Tokko tokkoon kan keetiin maateriyaalii siif barbaachisu har'a Rabbi siif haa guutu. Niyyadhuuti aamin jedhi. Ilaa, kottu, wallaahi jiruu kan kee keessatti, jireenya kan kee keessatti, mana kan kee keessatti, ilmoo kan kee keessatti, haadha manaa kan kee keessatti, wallaahi Rabbi sin dhibin. Tokko tokkoon kan keetiin gosa milkii arfan Rasuulli jedhan boo, wallaahi Rabbi si haa waffaqu. Addunyaa irratti olla Rasuulaa ta'uun barbaaddu yoo niyyatte egaa bakka ni jirtutti ni jedhu. Akka hojii kan keenyaa, wallaahi aboo, wallaahi jannatuma hin seennaa laata yaa Rabbi? Ilaa, kottu, jannatal firdoos keessatti warra Rasuulaa wajjin taa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra Xalahaadhaaf Zubeerii wajjin taa'u Rabbi nu haa taasisu. Gaaf tokko Aliyyi ibn Abi Xaalib akkas jedhu: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أذناي، wallaahi gurra kan koo lammaaniin Rasuula Rabbii dhagaye. Maal jedhan jennaan: طلحة والزبير جاري في الجنة، Xalahaanii fi Zubayr jannata keessatti ollaa kan goote jedhan Nabi Muhammad jedhe. Yaa Rabbi, warra Xalahaadhaaf Zubayrii wajjin ollaa Nabi Muhammad taa'u yaa Rabbi nu taasis. Warra abboo yaa Rabbi ganamaaf galgala ergamaa kan keetii wajjin bashannan, warra ganamaaf galgala isaanii wajjin bahe galu, aboo anumaaf isin kana Rabbi nu haa taasisu. Niyyadhaa. Yoo niyyattanii jettan tokko tokkoon kan keessaniin har'a aboo wallaahi maayikii biyya addunyaa akhiraa Rabbi sirraa kaasu. Ila Rabbitti harka kan kee ol qabe. Yoo kanaan dura munaafiqummaan sitti darbee jiraate, har'a mu'minummaatti Rabbi siif jijjiiru. Miskiinummaa yoo sitti darbee jiraate, har'a ganiyyummaatti Rabbi siif jijjiiru. Yoo kanaan dura wallaahi shaqiyyummaa sitti darbe, sa'iidummaatti Rabbi siif jijjiiru. Yoo kanaan dura hin rakkatta ati, haadha manaa gaarii hin argattu, ilmoo gaarii hin argattu sitti darbee jiraate, har'a maal qabee kana Rabbi sirraa haa kaasu. Fuudha harka kan kee Rabbitti ol. Maatii kan kee rakkina keessa jiran har'a Rabbi keessaa siif baasu. Ilaa, maatii kan kee dhukkubsataa jiran har'a Rabbi siif wallaanu. Wallaahi kottu, birrii ati qabdu mana yaalaatti hin bahin. Guyyaa hunda maleekaa lamatu samaa irraa bu'a jedhe bar Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Inni tokko maal jedhe jennaan: yaa Rabbi, warra karaa kan kee keessatti kennatu yaa Rabbi bakka buusiif. Inni tokko immoo maal jedhe? Yaa Rabbi, warra qabeenyaa qabu borsaa kaa'atee taa'u, karaa Rabbii keessatti warra kennachuu didu, yaa Rabbi halaaka kenniif. Karaa inni baasu itti fidi jettee maleekaan du'aa itti kadhate jedhanii bar, subhaanallah. Ilaa, kottu, qabeenyaa kan kee kan inni mana yaalaatti bahu Rabbiin taasise. Qabeenyaa kan kee, kottu, bismillaahi rahmaani rahiim, karaan ta'an irratti Rabbi hin baasin. Qabeenyaa kan kee irra nama guyyaa qiyaamaa itti qormaatamu, nama itti gaafatamu miti. Nama abboo qabeenyaa kan keetiin guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala taa'u Rabbi si haa taasisu. Gariin nama wallaahi sadaqaan jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa gaaddisa namaaf taati, xilaa namaaf taati jedhan. Yaa Rabbi, tokko tokkoon kan keenyaan guyyaa qiyaamaa warra qabeenyaa isaatiin gama jahannamaa oofamu miti. Warra qabeenyaan isaa jahannama ta'e achi as deebi'ee gubu miti. Yaa Rabbi, tokko tokkoon kan keenyaa warra qabeenyaan isaa xilaa taatee fi gama jannataa geessitu yaa Rabbi nu taasisi. Arraba kan keenya kana, miila kan keenya kana, waan Rabbi nuuf kenne hunda isaa warra karaa diinii keessatti itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Niyya dhugaa har'a tokko tokkoon kan keenyaa dhiiraaf dubartii keenya Rabbi milkeessu, sadarkaa kan keenya Rabbi hola fuudhu, mu'mintoota Rabbi wajjin Rabbi waa'ee kan keenya haa dubbatu, gabroota Rabbii sana Rabbi nu haa taasisu. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان jee Rabbi barbo seexaanaan. Gabreettan kan koo jedhe, dandeettii irratti hin qabdu yaa sheexaanaa jedhe. Aboo gabreettan isaa Rabbi nu haa taasisu. Ilaa, warri balbala cufattee wanjala laaltu kan maqaa isaan dhabu, viidiyoo adda addaa warri laaltu, kottu, bismillaahi, Rabbi si haa qajeelchu. Ilaa, niyyadhu. Warri jawwaala kan kee keessaa waan hin taane baattee jirtu, warri jawwaala kan kee keessaa viidiyoo adda addaa qabdu, warri jawwaala kan kee keessaa dubartii qullaa qabdu, warri jawwaala kan kee keessaa, wallaahi gariin namaa bar halkanumaa guyyaa balbala ofii cufatee, subhaanallah, dhaggeeffadhu hadiisa kana mee, balbala ofii cufatee namni nan argu jedhee viidiyoo seeksiitiif waan adda addaa nama jawwaala isaatti baatee deemu jira, subhaanallah, dhiirarraa dubartiirra. Nabi Muhammad guyyaa qiyaamaa jedhan ummanni wayii khayrii fudhatanii dhufanii jedhan Rabbiin فجعله هباء منثورا, tabba wayii, tabba kan fakkaatu khayrii akka tabbaa fudhatee dhufa guyyaa qiyaamaa namni wayii jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Khayrii isaa kana daaraa qilleensi fuudhe Rabbi harkaa taasisa jedhan. Maaliif yaa Rasuula Rabbii jennaan, yeroo kophaatti achi bahu dallaa Rabbii cabsa namichi akkasii kun jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar! Warra jawwaala kan kee keessaa muuziqaa qabdu, warra jawwaala kan kee keessaa, wallaahi gariin nama bar dubartiidhuma kan ilaaluun sitti hin tolle kana intarneeta irraa achi gabbuusee bar, waa zaahira taatee iyyuu miti bar, qullaadhuma isii kana gara gaggalchee ilaaluutti isaa hojii ta'e. Yaaboo wallaahi warra akkasii kana Rabbi si haa xahaaru. Warra video callii jettee dubartiidhaan halkanii guyyaa video callii maaloo jettee iimoodhumaaf taangoorra gara gaggaltu, kottu, Rabbi si haa qajeelchu. Niyyadhu, aamin jedhi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Obboleeyyan Islaamaa. Hirmaannaan keessan daran kan nama gammachiisudha. Maarri amma sagantaan du'aa'ii akkumatti fufetti jira. Allahu akbar. Jajjabaadhaa. Iyyannoo qabdan gama Rabbi kan keessaniitti galfadhaa. Dosee kan keessan kan inni har'a isiniif ilaalamu Rabbi isiniif haa taasisu. Bakka dhukkuba kan keessanii har'a Rabbi isiniif haa wallaanu. Ilaa bakka kana na dhukkubaa. Bakka kanatti natti duniyaan natti qannasee. Bakka kanatti hawwa itti haajoma jechuu bismillaahi salaama Rabbi si haa baasu. Tokko tokkoon kan keetiin maateriyaalii siif barbaachisu har'a Rabbi siif haa guutu. Niyyadhuutii aamin jedhi. Ilaa kottu wallaahi jiruu kan kee keessatti, jireenya kan kee keessatti, mana kan kee keessatti, ilmoo kan kee keessatti, haadha manaa kan kee keessatti wallaahi Rabbi sin dhibin. Tokko tokkoon kan keetiin gosa milkii arfan rasuulli jedhan boo wallaahi Rabbi si haa waffaqu. Addunyaa irratti ollaa rasuulaa ta'uun barbaaddu. Yoo niyyatte egaa bakka ni jirtutti ni jedhu akka hojii kan keenyaa wallaahi aboo wallaahi jannatuma hin seennaa laata yaa Rabbi. Ilaa kottu jannatal firdoos keessatti warra rasuulaa wajjin taa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra Xalahaadhaaf Zubayrii wajjin taa'u Rabbi nu haa taasisu. Gaaf tokko Aliyyi ibn Abi Xaalib akkas jedhu sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam udhunaaya wallaahi gurra kan koo lammaaniin rasuula Rabbii dhagaye. Maal jedhan jennaan Xalahaa wa Zubayr jaarii fil janna Xalahaanii fi Zubayr jannata keessatti ollaa kan kooti jedhan Nabi Muhammad jedhe. Yaa Rabbi warra Xalahaadhaaf Zubayrii wajjin ollaa Nabi Muhammad taa'u yaa Rabbi nu taasisi. Warra abboo yaa Rabbi ganamaaf galgala ergamaa kan keetii wajjin bashannan warra ganamaaf galgala isaanii wajjin bahe galu aboo anumaaf isin kana Rabbi nu haa taasisu. Niyyadhaa yoo niyyattanii jettan tokko tokkoon kan keessaniin har'a abboo wallaahi maayikii biyya addunyaa akhiraa Rabbi sirraa kaasu. Ila Rabbitti harka kan kee ol qabi. Yoo kanaan dura munaafiqummaan sitti darbee jiraate har'a mu'minummaatti Rabbi siif haa jijjiiru. Miskiinummaa yoo sitti darbee jiraate har'a ganiyyummaatti Rabbi siif haa jijjiiru. Yoo kanaan dura abboo wallaahi shaqiyyummaan sitti darbe sa'iidummaatti Rabbi siif haa jijjiiru. Yoo kanaan dura hin rakkatta ati haadha manaa gaarii hin argattu ilmoo gaarii hin argattu sitti darbee jiraate har'a maayii qabee kana Rabbi sirraa haa kaasu. Fuudhi harka kan kee Rabbitti ol. Maatii kan kee rakkina keessa jiran har'a Rabbi keessaa siif haa baasu. Ilaa maatii kan kee dhukkubsataa jiran har'a Rabbi siif haa wallaanu. Wallaahi kottu birrii ati qabdu mana yaalaatti hin bahin. Guyyaa hunda maleekaa lamatu samaa irraa bu'a jedhe bar Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Inni tokko maal jedhe jennaan yaa Rabbi warra karaa kan kee keessatti kennatu yaa Rabbi bakka buusiif. Inni tokko immoo maal jedhe yaa Rabbi warra qabeenyaa qabu borsaa kaa'atee taa'u karaa Rabbii keessatti warra kennachuu didu yaa Rabbi halaaka kenniif. Karaa inni baasu itti fidi jettee maleekaan du'aa itti kadhate jedhanii bar subhaanallah. Ilaa kottu qabeenyaa kan kee kan inni mana yaalaatti bahu Rabbiin taasise. Qabeenyaa kan kee kottu bismillaahi rahmaani rahiim karaan taane irratti Rabbi hin baasin. Qabeenyaa kan kee irra nama guyyaa qiyaamaa itti qormaatamu nama itti gaafatamu miti. Nama abboo qabeenyaa kan keetiin guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala taa'u Rabbi si haa taasisu. Gariin nama wallaahi sadaqaan jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa gaaddisa namaaf taati xilaa namaaf taati jedhan. Yaa Rabbi tokko tokkoon kan keenyaan guyyaa qiyaamaa warra qabeenyaa isaatiin gama jahannamaa oofamu miti. Warra qabeenyaan isaa jahannama ta'e achi as deebi'ee gubu miti. Yaa Rabbi tokko tokkoon kan keenyaa warra qabeenyaan isaa xilaa taatee fi gama jannataa geessitu yaa Rabbi nu taasisi. Arraba kan keenya kana, miila kan keenya kana, waan Rabbi nuuf kenne hunda isaa warra karaa diinii keessatti itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Niyya dhugaa har'a tokko tokkoon kan keenyaa dhiiraaf dubartii keenya Rabbi haa milkeessu. Sadarkaa kan keenya Rabbi hola fuudhu. Mu'mintoota Rabbi wajjin Rabbi waa'ee kan keenya haa dubbatu. Gabroota Rabbii sana Rabbi nu haa taasisu. Inna ibaadii laysa laka alayhim sultaan jee Rabbi barbo seexaanaan. Gabreettan kan koo jedhe dandeettii irratti hin qabdu yaa sheexaanaa jedhe. Aboo gabreettan isaa Rabbi nu haa taasisu. Ilaa warri balbala cufattee wanjala laaltu kan maqaa isaan dhahu viidiyoo adda addaa warri laaltu kottu bismillaahi Rabbi si haa qajeelchu. Ilaa niyyadhu warri jawwaala kan kee keessaa waan hin taane baattee jirtu warri jawwaala kan kee keessaa viidiyoo adda addaa qabdu warri jawwaala kan kee keessaa dubartii qullaa qabdu warri jawwaala kan kee keessaa wallaahi gariin namaa bar halkanumaa guyyaa balbala ofii cufatee subhaanallah dhaggeeffadhu hadiisa kana mee balbala ofii cufatee namni nan argu jedhee viidiyoo seeksiitiif waan adda addaa nama jawwaala isaatti baatee deemu jira subhaanallah dhiirarraa dubartiirra. Nabi Muhammad guyyaa qiyaamaa jedhan ummanni wayii khayrii fudhatanii dhufanii jedhan Rabbiin faja'alahu haba'an mansuuraa. Tabba wayii tabba kan fakkaatu khayrii akka tabbaa fudhatee dhufa guyyaa qiyaamaa namni wayii jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Khayrii isaa kana daaraa qilleensi fuudhe Rabbi harkaa taasisa jedhan. Maaliif yaa Rasuula Rabbii jennaan yeroo kophaatti achi bahu dallaa Rabbii cabsa namichi akkasii kun jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar warra jawwaala kan kee keessaa muuziqaa qabdu warra jawwaala kan kee keessaa wallaahi gariin nama bar dubartiidhuma kan ilaaluun sitti hin tolle kana intarneeta irraa achi gabbuusee bar waa zaahira taatee iyyuu miti bar qullaadhuma isii kana gara gaggalchee ilaaluutti isaa hojii ta'e. Yaa boo wallaahi warra akkasii kana Rabbi si haa xahaaru. Warra viidiyoo koolii jettee dubartiidhaan bolkanii guyyaa viidiyoo koolii maaloo jettee iimoodhumaaf taangoorra gara gaggaltu kottu Rabbi si haa qajeelchu niyyadhu aamin jedhi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خيرا obboleeyyan islaamaa hirmaannaan keessan daran kan nama gammachiisudha. Maarri amma sagantaan du'aa'ii akkumatti fufetti jira. Allahu akbar. Jajjabaadha. Iyyannoo qabdan gama rabbi kan keessaniitti galfadha. Dosee kan keessan kan inni har'a isiniif ilaalamu rabbi isiniif haa taasisu. Bakka dhukkuba kan keessanii har'a rabbi isiniif haa wallaanu. Ilaa bakka kana na dhukkubaa. Bakka kanatti natti duniyaan natti qannasee. Bakka kanatti wayitti haajoma jechuu bismillaahi salaama rabbi si haa baasu. Tokko tokkoon kan keetiin maateriyaalii siif barbaachisu har'a rabbi siif haa guutu. Niyyadhuuti amiin jedhi. Ilaa kottu wallaahi jiruu kan kee keessatti, jireenya kan kee keessatti, mana kan kee keessatti, ilmoo kan kee keessatti, haadha manaa kan kee keessatti wallaahi rabbi sin dhibin. Tokko tokkoon kan keetiin gosa milkii arfan rasuulli jedhan wallaahi rabbi si haa waffaqu. Addunyaa irratti ollaa rasuulaa ta'uun barbaaddu. Yoo niyyatte egaa bakka ni jirtutti ni jedhu akka hojii kan keenyaa wallaahi aboo wallaahi jannatuma hin seennaa laata yaa rabbi. Ilaa kottu jannatal firdoos keessatti warra rasuulaa wajjin taa'u rabbi nu haa taasisu. Warra Xalahaadhaaf Zubeerii wajjin taa'u rabbi nu haa taasisu. Gaaf tokko Ali ibn Abi Xaalib akkas jedhu sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam udhunaaya wallaahi gurra kan koo lammaaniin rasuula rabbii dhagaye. Maal jedhan jennaan Xalahaa wa Zubayr jaarii fil janna Xalahaanii fi Zubayr jannata keessatti ollaa kan kooti jedhan Nabi Muhammad jedhe. Yaa Rabbi warra Xalahaadhaaf Zubayrii wajjin ollaa Nabi Muhammad taa'u yaa Rabbi nu taasisi. Warra abboo yaa Rabbi ganamaaf galgala ergamaa kan keetii wajjin bashannan warra ganamaaf galgala isaanii wajjin bahe galu aboo anumaaf isin kana Rabbi nu haa taasisu. Niyyadhaa yoo niyyattan tokko tokkoon kan keessaniin har'a abboo wallaahi maayikii biyya addunyaa akhiraa Rabbi sirraa kaasu. Ila rabbitti harka kan kee ol qabi. Yoo kanaan dura munaafiqummaan sitti darbee jiraate har'a mu'minummaatti rabbi siif jijjiiru. Miskiinummaa yoo sitti darbee jiraate har'a ganiyyummaatti rabbi siif jijjiiru. Yoo kanaan dura abboo wallaahi shaqiyyummaa sitti darbe sa'iidummaatti rabbi siif jijjiiru. Yoo kanaan dura hin rakkattaa ati haadha manaa gaarii hin argattu ilmoo gaarii hin argattu sitti darbee jiraate har'a maayii qabee kana rabbi sirraa haa kaasu. Fuudhi harka kan kee rabbitti ol. Maatii kan kee rakkina keessa jiran har'a rabbi keessaa siif baasu. Ilaa maatii kan kee dhukkubsataa jiran har'a rabbi siif wallaanu. Wallaahi kottu birrii ati qabdu mana yaalaatti hin bahin. Guyyaa hunda maleekaa lamatu samaa irraa bu'a jedhe bar Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Inni tokko maal jedhe jennaan yaa Rabbi warra karaa kan kee keessatti kennatu yaa Rabbi bakka buusiif. Inni tokko immoo maal jedhe yaa Rabbi warra qabeenyaa qabu borsaa kaa'atee taa'u karaa Rabbii keessatti warra kennachuu didu yaa Rabbi halaaka kenniif. Karaa inni baasu itti fidi jettee maleekaan du'aa itti kadhate jedhanii bar subhaanallah. Ilaa kottu qabeenyaa kan kee kan inni mana yaalaatti bahu Rabbiin taasise. Qabeenyaa kan kee kottu bismillaahi rahmaani rahiim karaan taane irratti Rabbi hin baasin. Qabeenyaa kan kee irra nama guyyaa qiyaamaa itti qormaatamu nama itti gaafatamu miti. Nama abboo qabeenyaa kan keetiin guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala taa'u Rabbi si haa taasisu. Gariin nama wallaahi sadaqaan jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa gaaddisa namaaf taati xilaa namaaf taati jedhan. Yaa Rabbi tokko tokkoon kan keenyaan guyyaa qiyaamaa warra qabeenyaa isaatiin gama jahannamaa oofamu miti. Warra qabeenyaan isaa jahannama ta'e achi as deebi'ee gubu miti. Yaa Rabbi tokko tokkoon kan keenyaa warra qabeenyaan isaa xilaa taatee fi gama jannataa geessitu yaa Rabbi nu taasisi. Arraba kan keenya kana, miila kan keenya kana, waan Rabbi nuuf kenne hunda isaa warra karaa diinii keessatti itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Niyya dhugaa har'a tokko tokkoon kan keenyaa dhiiraaf dubartii keenya Rabbi milkeessu, sadarkaa kan keenya Rabbi hola fuudhu, mu'mintoota Rabbi wajjin Rabbi waa'ee kan keenya haa dubbatu, gabroota Rabbii sana Rabbi nu haa taasisu. Inna cibaadii laysa laka alayhim sultaan jee Rabbi barbo shayxaanaan. Gabreettan kan koo jedhe dandeettii irratti hin qabdu yaa shayxaanaa jedhe. Aboo gabreettan isaa Rabbi nu haa taasisu. Ilaa warri balbala cufattee wanjala laaltu kan maqaa isaan dhahu viidiyoo adda addaa warri laaltu kottu bismillaahi Rabbi si haa qajeelchu. Ilaa niyyadhu warri jawwaala kan kee keessaa waan hin taane baattee jirtu warri jawwaala kan kee keessaa viidiyoo adda addaa qabdu warri jawwaala kan kee keessaa dubartii qullaa qabdu warri jawwaala kan kee keessaa wallaahi gariin namaa bar halkanumaa guyyaa balbala ofii cufatee subhaanallah dhaggeeffadhu hadiisa kana mee. Balbala ofii cufatee namni nan argu jedhee viidiyoo seeksiitiif waan adda addaa nama jawwaala isaatti baatee deemu jira subhaanallah dhiirarraa dubartiirra. Nabi Muhammad guyyaa qiyaamaa jedhan ummanni wayii khayrii fudhatanii dhufanii jedhan Rabbiin faja'alahu habaa'an mansuuraa. Tabba wayii tabba kan fakkaatu khayrii akka tabbaa fudhatee dhufa guyyaa qiyaamaa namni wayii jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Khayrii isaa kana daaraa qilleensi fuudhe Rabbi harkaa taasisa jedhan. Maaliif yaa Rasuula Rabbii jennaan yeroo kophaatti achi bahu dallaa Rabbii cabsa namicha akkasii kun jedhan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar warra jawwaala kan kee keessaa muuziqaa qabdu warra jawwaala kan kee keessaa wallaahi gariin nama bar dubartiidhuma kan ilaaluun sitti hin tolle kana intarneeta irraa achi gabbuusee bar waa zaahira taatee iyyuu miti bar qullaadhuma isii kana gara gaggalchee ilaaluutti isaa hojii ta'e. Yaa boo wallaahi warra akkasii kana Rabbi si haa xahaaru. Warra viidiyoo koolii jettee dubartiidhaan bolkanii guyyaa viidiyoo koolii maaloo jettee imoo dhuwaaf taangoorra gara gaggaltu kottu Rabbi si haa qajeelchu niyyadhu aamin jedhi.